دولي كل كلنا كن حريرو بلما في تكم ما سبب سبلا متاجم سوف هدميتي كان مقالة باتو تيجي جفامي كان تبا مقالة باتو أبو أحمد أسماعيل مقالة ساني بالفافي إلى الشبدارا كل كل سن جيلا كبجا جويا سبب سبلا متاف مقالة ساني كيسا دربو سيبا تشوف كوبي تاوهيمان كايونا ران تانا حواسي لكينيو لتبير مقالة كل كل سايروف إن كل كل مقالة كمجرتو تيهيغرو ولين جيرين تكم ما سبب سبلا متا تشمسو كيسا تيجي قدا كبجا نيت كان أمانو kana keeset akuma beekam ummanni biyya keenya duudaa qaba safuu qaba waliin jireenya beeka waliin jireenya hawaasa kana keeset sabab sabalamoonni osoo sabab waliin qoonne akkuma kalees tokkummaadhaan ijaarame biyya kana ceesaa ture keeset harallee tokkummaa sabab sabalamootaa cimsanii gara fuula duratti itti fufuu akka qaban hogganaan biiroo misooma magaalaa fi manneen oromiyaa obbo mahammad guyyee hojiin tajaajila lammummaa hariiroo uummataa cimsaa jiraachuu dubbatan hedduminni sabota biyya kana carraadha miidhagina biyyaaf kanaaf ayyaana kana yommuu kabaju yeroo kamuu caalaa dhimmoota waloo akka biyyaatti jiran irratti tumsuudhaan obbolummaa jaalala sabaaf qabu keessattuu ummanni keenya ummanni oromoo saboota hammachuudhaan ofitti qabuudhaan jaallachuudhaan biyya cimaa taatee ijaaruudhaaf federaalizimii dhugaa hundaaf qixa tajaajilu hunduu akka akka isaatti irraa fayyadamaa ta'e dagaagsuudhaaf wantoota jalqabaniitiin jiran kana cimee akka itti fufu taasisuudhaaf waadaa kan itti galamaatiin jiru waan ta'eef ayyaanichi kaka'umsaa fi dadammaqiinsa addaatiin kan kabajamaatiin jiru. Walitti qabaan koree dhaabbii dhimma misooma magaalaa caffee oromiyaa obbo Abdul Qaadir Huseen hawaasni naannoo isaa qulqulleessuu aadeffachuu qabaa jedhan. Hojiin qulqullinnaa namni gaafa qulqullinnaaf walitti dhufu magaalaa qofa qulqulleessuutu hin taane. Keessoo isaas rakkoo ilaalcha tokkummaa keenya diigu akka qulqulleessu ergaa akkasiisan akka walii dabarsu sababa kanaan immoo walitti dhufuu mataan isaa gaafa magaalaa qulqulleessitu gaafa magaalaan kan kee bareedu magaalaa qofaa bareechuun gatiin qabu tokkummaa keenyas waan bobboreessu qulqulleessuu qabna ilaalcha jedhuun hojiin kun hojjetamaa turee jira. Magaalota keenya hunda keessatti sadarkaa jedhamuun dargaggeessi keenya bahee sabaaf sablammoonni bahanii. Jiraataan magaalaa guutumatti bahee sababa kanaaf akka wal arguufi itti fuufiinsaan immoo qulqullinni magaalaa akka adeeffamuufis. Hariiroo obbolummaa fi tokkummaa sabaaf sablammootaa cimsuun badhaadhina maatii magaalota keessatti mirkaneessuuf tumsaan hojjetamaa jiraachuu himan. Hirmaattonnis duudhaa waloo qaban cimsuun ijaarsa biyyaaf gahee keenya ni baanaa jedhan. Tokkummaan kaanee wal kakaasne osoo kana hin jenne hundi keenya sabaaf sablammoonni adda addaa kan wajjin jirru wal qabanne. Kaanee waliin as geenyee jira. Magaalaan teenyu fuula keenya qabeenya keenya waan ta'eef qulqulleessuu nurra dirqama nurraa eegama. Kana durallee qulqulleessaa turre safara keessallee wama bareedaatu nama bareechaa waan ta'eef sabaa sablammiif osoo addaan waliin guuriin tokko taane gabaa teenyaas qulqulleessinee waliin jiraachuuf tokkummaadhaan jechuudha. Sabaaf sablammoonni biyyattii tokkummaa isaanii eeggachuun waloon ijaarsa biyyaaf gahee isaanii baachuu akka qaban dhaamameera. Aadaa keenya dagaagsuun afaan keenya dagaagsuun yaada keenya asirratti waltajjii arganne ibsachuu mataansa tokkummaa saba kanaa uumu. Seensuma heera mootummaa kana keetti sabaaf sablammi kun yeroo walitti dhufee heera kana tumate nuti sabaaf sablammootni jedheeti jechuudha. Sana keetti sabaaf sablammiin suni tokkummaa qabu amantii qabu jechuudha garagarummaa qaban sana walitti dhufanii jechuudha iddoo tokkotti. Yeroo haala kanaan ayyaaneffatan aadaa afaan qaban jechuudha iddoo tokkotti walitti fidanii tokkummaadhaan jechuudha kallattii gara fuulduraatti akka deemaniif kan gargaarudha jechuudha. Sabni biyya kana keessa jiru kamiyyuu afaan kamaa haasa'u aadaa kama qabaatu amantii kama qabaatu tokko ta'ee seera mataasaa waliin jiraachuu gaggeeffachuu danda'u jala buluu danda'u ittiin bitamuu danda'u guyyaatti uummatee fi tumateedha jechuudha. Heera sabi kun waliigalee sabaaf sablammoonni biyya Itoophiyaa kana keessatti taa'ee waliigalee bakka bu'aa isaatiinis haa ta'u ofii isaatii keessatti hirmaatee tumate kana akka hin diigamne kan eegu ammas. Sabaaf sablammoota biyya kanaati anis gahee tokkoon qaba. Biyya keenya jechuudha tokkummaadhaan jechuudha aadaa jiru qabannee afaan jiru jechuudha afaan jirutti aadaa jirutti kan mataa mataatti fayyadame tokkummaa biyya kanaa
akan ni egu dah pecut akan ni rukun ni walegal ter antumata ni. Umman ni kun akka herif seri kun hincam ni egacun kansati. Mali herif seri kun yoja be ada sahaja kabajacun dendau. Dua sah ada sahvi dua sah geggefacu kabajacun dendau cula. Aman ta sah le geggefacun dendau antaif kanaf akka her hincam ni le. Seriti ofisa angkau dari sabab sabab murni kunis tay umman nille, egacun gaya sate curi gaya sabau kabacur. Hera kenyak jabe fanne, wadurati akamita kajabanu walkabanne, sera baga dati vis, sera jole baga dati walkabanne rawanne, sera kenyak jabe fajur avi harara kane itipumna khandurati simobaye iti cemne jirat iti jabanna jere jada. Kami beradu feisa, garagerti sa agar si super badu mu narratai. Angkala esas wujudin tu, hara wujudin jira, boris itu fufen sabaga na wujudin jira, takkan jero, ya ada kene tokotaya jira, cuti sara jira, tama le tokumasa digua kangkam, jalalasa digua kangkam, misoma sa gua fajiso kangkam ni, durad abacuk apa, durad abacus kanan, samni toko, amantingka kocala, ada tu kan kocala, jere khalil suyote e, biyota cura ka biya Kenya Ethiopia, sabab sabab lamih duf, amantir dun kete ba etan sana kesati. Kufati umuran dah cut. Sanaf, samne kuni, kata mubur hera tu mati sanati, walden de ada walika baje, amanti walika baje, halasanan bijak na cut, garful dat thar kampaci suka. Ada kenya dagaksun, afan kenya dagaksun, yada kenya asratu waltaji argani ibsa cuma tansa, tokumma sabakana u. Sensu mahira mau tuma kana kete sabab sabla mikun yoro walitrufe hira kana tumate, muti sabab sabla mau tni jadi ete cula. Sana kete sabab sabla min suni, tokumma kapu, amanti kapu cula, garagarumma kapan sana, walitrufe ni cula do tokoti, yoro ala kana naya ane patan. Ada afan kabarnya cuda, itu tu kau tu boleh tifi dani, thokumar ane cut, kalau tiga ribu dolar tak kadi mana, kanggar garu dek cut. Sebenarnya biar nak kesi juru kamiju, afan kama aso, ada kaba kabatu, amanti kaba kabatu, thokota sehera matasa u, walin jiratu gegefacu dando, jalabulu dando, tes bitamu dando, guyati ummati fi, tumati aje cut. Hera sabi kun, waligale sabab sallamun biye cut, ya kan kesi thaimu. Waligale bakabuasaati nisaato ofisaati kesetiru maate thumata kan? Akan digam ni kan? Egu ammas sabab sana mota biya kanati anis gaya tokongka. Biya kenya cuda, thokumma ada cuda. Ada juru kabanne, afan juru cuda, afan juru ada juru khamata mata tifayadame. Thokumma biya kanah, akan ni egu apa cuda kan? Ruku ni waligale ter antumata ni. Umman ni kun akka herif seri kun hincam ni. Egacun kansati. Mali herif seri kun yoja be ada sahaja kabajacun dendau. Dua sah ada sahvi dua sah geggefacu kabajacun dendau cula. Aman ta sah le geggefacun dendau antaif kanaf akka her hincam nille seriti ofisa angkau dari sabab sabab murni kunis tay umman nille egacun gaya sahte cula gaya sabau kabacun. Hera kenyak jabe fanne. Wadurati akamita kajabanu walkabanne. Sera baga dati vis, sera jole baga dati walkaban nera wanne sera kenya jabe fajur avi harara kane itipumna khandurati simobaye iti cemne jirat iti jabanna jere jada. Kami beradu feisa garagerti sa agar si super badu mu narratai. Angkala esas wajinin tur, harra wajinin jira, boris itu fufen sa bagana wajinin jira ada kanjer. Ya ada kene tokotaya jira cuti sara jira tamale tokuma sa digua kangkam. Jalalasa digua kangkam. Misoma sa gua fajiso kangkam ni. Durad abacuk apa? Durad abacus kanan. Samni toko, amantingka kocala, ada tu kan kocala. Jere khalil suyote biyota cura ka biya Kenya Ethiopia. Sabab sabab lamih duf amantir dun kete ba etan sana kesati. Kufati umuran dah cut. Sanaf, samni kuni, kata mubur hera tu mati sanati. Walden de ada walika baje, amanti walika baje. Halasanan bijak na cut garful dat thar kampaci suka.